guutuusaa daawwachuuf liinkii jala jiru san tuqaati guutuu ni argattu. A'uuzu billaahi Ana mau cintu dulu ya. Ani apa? Karena bantani. Anu merintik kisu. Kamera lah, kisu lah. Rabbi sehat, kisu kajian yang hebat. Kamera lah. Namni xiqqiin kun guyyaa irraa bilbilitu hin jiru. Namni xiqqaa miti kana bilbilu guyyaa irraa. Mucattii matan teenaa kenna. Isii na fuutu malee jedhan. Waan barbaadde isii goona. Namuu isii fuudhuu barbaada. Namuu isii naa kenna na cinqan bilbilaan. Dhageette? Ani wanni an barbaadu ati barumsa keessa cimtee? Nama cimtuu taatee barumsa kan kee gaafa ati xumurte? Nama qabeenyi qaba. Ka akka kiyyaa wayyoo siif dhufe? Nama akkasitti si kenna. Abbaa argessi kenneetiin akka jiru keessatti taphatuuf hin barbaadu. Jabaatee qaraatii akkanaaf itti barbaada. Akkanaa seeraan tamaa. Barnootuma keessi jabaadhu. Atillee olii kenna jalaan deddeemin. Abbaan arge akka waan argeessisu. Cimsiti si wanneen jenne. Shawwadamuu hin qabdu. Cimteetiin barnoota kenkee qofa. Bikki ati hin feete siif hin gaabsiiru maayyaatti. Intalatiyya akkasi. Sila akkuma daa'ima tuttoo si obasa shurruu hin jedhee dasni jedha. Akkasi bareedu moo dhaabbatti barbiddoo walitti qoma. Amma si jaalladhu ni beektan nabe. Ni waan an jaalladhu sanis naaf deemti. Hayyee. Akka maa abbasin nagaa qabdanii. Alhamdulillah. Fayyaadhaami. Nagaa. Waa dhoora. Ndaa. Nagaa. Angi laa jira. Nagumarra. Nagumarra. Isini hajjamee dhufe. Guyyaa hedduu isini deddeebee isin dhabe beektani. Dhimmaaf isin dhufe. Kee dhimma kami? Isin ijaaruu barbaadda? Waanjee argadhe. Eessa isin gosatame? Eessatti? Gosatam jettani? Ta'ee nuti eessa? Isii aan teessan matan ajjadhe beektanii teessan. A'uuzu billaahi mina shiixxoowwan irra jiru. Teessanii? Sila isinummaammoo? A'uuzu billaahi mina shiixxoowwan. Teessan miti. Maal tuyaan irra deemu? Meeqa waa waas irraa kaasuufi? Ana moo isin dura jira? Abbaa. Daawwitii irra jiraasa? Ani abbaa kana baantanii? Ani umriin xiqqishu? Kaaba irra xiqqishu irra. Rabbi sehat, kesok kerja ni hebat. Kamera. Adi mana? Sikulata. Yeroin korsanya tergiti. Raya fakat. Akin niha tergiti. Ham. Gua rasa. Gah mila ni. Iki guys. Mila anu aje. Ham gua rasa mawi nanti aku. Makina sila jatanis abang kiri bete harre lama ni kaba harre lama kaba bete harre lama kaba kuma mana kuta tak nak ni sendiri ti harre tak kiti sendiri siapa nak ni anak si jati ti sendu mana kiri siapa nama ti harre abang kamu dalam mudir harre mo harre kah orang macam ni sekarang harre orang macam ni dia mudi thamar itu teralas asyik tak full harre sih kenapa isi full dia benar harre mo Ah.
Mali baba ye? Ha? Mali baba ye? Proste bare ne so. Mali akhe ma dey yaro? Ta kesin thore tikko. Ta doa ina ke nali. Me achira bisha ni sana ke. Achira jira. Mana kabda? Mana? Mana tokko mission ka bisha. Makina kabda? Makina kudala manka. Okay. Kanavu? Eh. Ilma tiya. Mana villa bitu vinna de ta adatti makaisiti. Lama mi kudo yona gabatte ni mita. Konkolata bitu vinna de. Sadihini afur yona gabatte ni mita. Dab mi miller ranga bata office ni de. Rifesa si habata kotokotti. Takatakatti yo adaba basti. Takatakatti tinin ga adaba. Veta. Kabenya ni kabde chu. Indu bati. Kabenya kabati ko fallali. Sifinto ona fakata furdala. Borti sa kana gite. Appa khada siji. Me olkai. Olin khasu dagunu. Nagartu. Mal baba rafa. Nal. Kan kango namni yo tu fe five ko godelle. Dukkel tikhas. E banne. Bichon te tikishu kallo tanati. Kuni borti na gam furdan ko sijis. Borti on kon barbaachi samali fo khayatu tade. Khana wa na marra dork. Amma yo warakhi jan namni dufe. Akkan mo kabeetila. Akka warakata na kana dalukis. Abbu mai sibira de demiu. Ah. Na jala ya chapse kamu chewe tira jala jese. Khana fu sultafi. Ah arguma na jari. Mali fo khayatu tat. Wa tek idate mo ta moti ni fin sije. Yo barbaachi san. Ah, durbot. Abi. Akam, kwachu jirtane? Kwachu jira. Apa sen? Ah, sen ti jabada. Haye. Tulcha ti gwada. Haye ba. Na bare duti. Kashla bot ta kata kofra ega? Haye. Alhamdulillah kama container hundu gara magala naga nafseni amma dufetini meshawun daga busna herre galeni gona na ege chonti mari abi mari fayine mari fayine korcha na sevido sejebatensa korcha korna je assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wadu sadawatu tikenya akuma drat isnitimet brille show link jala significa jira commenti awala drat isatu kodan gutu isa achirati ni argatu drama achirati babreda significa ifame jira egebe sekana lalta boda gutu achirati significa isen jira gutu achirada wada brille show rat significa isne baye barno tarargatu itim bashamantu itim buhartu hangal madit achirlala asratti beise qofa deka torba jaha erramuna megedifeme gutu nisa deka demi waynita achirani argatu chida gutu sa achirra sinanti lala brille shorle subscribe goda like goda fi like goda fi share goda fi dra brille achirra sinifgedisna beise sa channel kiyrat sinifgedis gutu linki jolle achirtukun subscribe gochun gargara wanda wotnif galso ma isinjalanna bye.